Qoshasha jechi kun kan alagaati osoon beekuu fayyadame itti waa'ee jecha kanaa booda itti deebina amma koota gara yaadaa ceena. Qoshasha ati balfa jibbama ati diina dhugaati farra ilma namaa obbolaa lamaan mataa gargar laalchifte jidduu teettee jara wal nyaachifte akka waliif hinnaane akka namaatti diina walitti goote akka durreefantuutatti sababa keetiin obbolaan garaa walitti jabaatte wal ajjeesuuf fiigdi qawwee walitti butatte yoo ani deemu atin teenna jetta yoo ani taa'u ati muka korra jetta kuni maali yoo jenne ideoloojiif ilaalcha jetta nu jidduu teette waliin nu dirta afaan kee wallaalle sababa keetiin ofii wal nyaannee meeqaa awwaallee kaleessarraa eegalte kunoo hanga har'aatti situu ibidda qabsiise taa'ee nu jiddutti situu riqicha kute gamaaf gamanatti situu addaan nu qoode Oromoo bakka lamatti qoshasha xuraawaa siin jechuun koo miti waa malee hubadhee xiinxalee sirritti si madaalee yoon kana hunda jedhuun qalbiin isirrarraate Jawaari moo Abiyyiin jedhaan gaafii isinitti taate wanti ani jedheef deebin isaa kunoo kana abadan jara lamaanii miti kan wal nu nyaachise an siyaasa baana. Eeyyee siyaasa fuggisoo hamaa ilaalcha dhuunfaa bal'atee ta'u farra ilma namaa miira nama moohee toohatuun ulfaatu miira olaantummaa isaatiif namni lubbuu wal galaafatu akka sabaatti isatuu nu kuffise guddatuu nu dhoorgee duubatti nu hambisee Oromoon tokko ilmaan abbaa tokkooti siyaasatu nu qoode bakka dhibbatti Oromummaa teenna balleessee akka lagaan wal qoonnutti Oromummaa dagannee akka kutaa waliin oonnutti afaan tokko dubbataa saba tokko tahaa sababa siyaasaaf qabee wal hidhaa sababa siyaasaaf wallaalan gabbahee kutaa wal miidhaa an kanaaf jedhe balfa maqaan isaa inni wal nu nyaachise namaa miti siyaasa. Duris ni jira kan Oromoo cabse kaleessa bakka lama dhaabbannee sababa siyaasa mee isin yaadachiisu waan takka uf duuba deebinee jaarraa tokkoof walakka bara abbaan keenya leenjisoo diigaa diina isaatiin falmatu warra harka dhiigaa gaafa biyyateenna falmannee nu qolannu diina ofirra diina saniin michoome warri gara biraa dhadhaaf damma matatti baatee mililikiin gabbara gariin ammoo diinatti soddoomee diina nu nyaachise nutti alagoomee eeyyee kaleessas jira bakka lama dhaabbatuun siyaasaaf jedhanii ofii wal galaafatuun kaleessarraaf maaf hin baranne dhaloonni har'aa amma ittuu cime siyaasaf wal qoqqoodaarra yaa Oromootiyya wanni wal gorsinu siyaasa keessaa baanee Oromummaatti haa deebinu jedheen dabarfadhe ani dhaamsa kiyya siyaasa dhiisaa Oromummaa fi Oromiyaa nuuf wayyaa lafaan isin marus xumure nagaatti barreessa walaloo leellisaa Oromiyaati.